Bar gizee ati hojjettu. Taadas. Haay naan galle bar dheengadde eddaanu gizee waliin haasofnu. Haa akkasitti oolu taaltu eddaanu na agarsiisu jirta. An bar hin hubanne, amma nu hubadhe wallaahi. Ahaa, akkasii. Edda akkasi dubbiin akka olu taalu seenaanii bakka maal bakka jechuun just qaamuma isaati oluma utaalu normal, akkuma normalitti fudhadhe, eddaanu nin beeka jeen agarsiisaa jira. Ahaa, akkasii. Ahaa, hayyee. Qas qas. Jaartiin laga tokkorraa waraabamu jedhanii bara irra caalaa namni wal fakkaata. Akkan qaalicha guddaa tokko kuffise dhageessee Kaayiroo keessatti seenaa tana hin dhageenye? Maal jedhan beektaa? Biqaxnim xajjinin jetti, xajjiin beektaa? Ah, dhuga. Lazzaa guddaa barbaaddellee kuffisi waan na eemu. An amma si kuffise jechaan jiru because yoo xalaata faa qabaatte, yoo namni faa si dubbate malee, because akka kamitti ani sagalee ol kaaseetu sitti hin dubbadhu inkaan sitti. Kufee kuffisee waliin kufa yookiin waliin kufa yookiin kuffisaalee duraan na kuffisee himan deemne. Wow. Meera deebii jecha tan. Mataa keessa fuudhaa dhoofna xiqqoo. Hai. Burcuqqoo barraadaatiin yoo isin quufte, yoo dadhabde, sanumaan mataa keessa dhoyitee kuffistaa. Maddiina. Aslii kiyya baga dhageettee waan isin jedhaan. Jaartii ispoortii beektu shaayii barraadaa itti gadhiisa, shaayii barraadaa ofirraa qabi, systemni akkasi. Kama gaafa si as faraarraa baatee manatti. Aboo, gaafa Itoophiyaa fi Masrii waliin taphatu tokko tapha kubbaa Amaarri garana Minilik ammallee isin bulcha minaamin jennaan aga kanatti xarafa gamaniiti seenaa darbitee nama afur mooshaa irraa utaaltee isaa kee warri tokko wal lolanii mata maamaartichaa gubbatti argine. Amaara guddaa kana akka kanatti matarra ol baatee hin beeku. Amaartichi akka itti ofirraa buusu dhabee gubbarra teessee mataa keessa jira biyya irraa buyyadee irraa fuudhee lafa keessa. Morma isaa irra goree bara. Aslii. Jireenyaa tan teetta Faransaay hin deemettee asii haasa'u si dhageetta kakaarate beektu san. Ee, ani shaayii ubira qabu, shaayii dhaabu jedhee ubira kaa'u, isin achi harka kana qaxax qaxax goote, fuudhee barraadhaa matatti gadhiisee lafaan dhaa'u irraa gilee itti zoora achitti irraa baasa qabe. Waa xiqqoo mo'aa irraa laa kennuu qabda. Waan tokko tokko. Jaartii ispoortii beektu fuunaa waan biraa nama shakkanii shaayii ubira dhabu miti, barraadhaan bilee isin gadhiisa fuute fuularratti cabaa inni achitti zoora. Anta waan akkana dhageen maal jechuu? News gochuu qabda. An akkasi shaayii barraadaatiin itti zoorsee bar Kaayiroo keessaa baata mosii ajjeesa jennaan baate ofirraa. Haadha seenatiin xiyyaa wanna konkolaataa keessatti waltumaa dhufan sodaadheetuma calline. Dubartii 14 dhiirri 7 ittiin dubbatu kun haati seenaa na bira jirti karaa hojiin dhufa. Dhageette gaa. Maaki. Yaa. Yep. Seenaa abbaa. Shaayii qixaliin mana keenyatti hin bitamtu, barraadaanis mana keenya hin bitamu. Buna malee. Shaayii osoo dhugni akka ribaan kaan hin beeka. Ajaa'iba bara. Haadhuu hidhu buna soddaa buna dhugaa jirra, maal nyaataa jirtan? Kana gaa chipsii nyaataa. Wallaahi. Wallaa kana gaa dhuga. Naaf nagaan dhabina. Halkanii buna dhugaa jirra, bakka bullu rabbi haa beeku malee abbo. Ol seenaa gaamaa rakkoo. Maa hirriba nama dhugaa bunni. Saanii siinii Habashaatiin dhugaa jirra, ta Oromoon jirtu ta alaabaa. Habashaan. Oromooti bar, daraaraan agartu. Ah, daraaraan beekan isaan. Hai. Karuma qabsootti argita warri keenya ta Amaarati tun Amaara ittiin dhuga. Yoo daraaraan Oromiyaa keessa biqile gaafa qabsoo san nu harkaa butanii amma deeffanne ka Jimmaati. Aa siinii Jimmaati jette haati seenaa sorry ka Jimmaati. Hin argitu ati maal? Seenaa nutti hin balleessin. Sorry sorry lubbu booda. Sodda Wanti magariisa ta'e ka Oromiyaa. siinii Jimmaatiin buna dhugaarra. Naa galeera naa galeera. Kanaaf jollaa keessaanii. Lafa ayyaanii akkanatti wal fakkaata. Osoo Keessan natti qaamni fakkaata. mana ciisanii akkamitti siin akka haadhu akkuma. Jabanaa. Yaa bara jabanaan ol fuudhamaa jira ka Jimmaati ka warra sanyii mootuti. Naa galeera. Sodda araada waan sii Akka galaa. diingataa dhufee jechuun. Eh, Na jechuun waan biyya keenyatti jettee yaadannoo fidde biyya irraa fichisiisee. Buna dhuge habibi. Gara jeeniin jannatti. Harka dhedheereffataa qabde. Rakkoo. Hin jiru kaa wanni waan na buuse abbo. Kanaa dhafaatee sun. Eh, fidi qayi. Bari saaqaa rabsinaan gattee bultiinii kan. Doktor. Siiniin kun gara jalaatiin si fakkaatte naachi maan dhiifte wallaa ati faate. Naa kennite wallaa akkasuma ennaa. Doktor. Maal jetta? Doktor filtarii dagattanii maamsaa. iPhone fuula kiyya wajji maashin godhu akkanuma kiyya qofa se'a. Maal iPhone kun? iPhone fuula kiyya wajji maashin godhu abbo. Maa isin didaa? An beeka akka tokko tokko na godhe argiteedha kiyya qofaa miti. Maal kan kee maal daree kun oduu jiru faranjii fakkaata iPhone dooti. iPhone maa keellee iPhone eh. maal naa hojjeta keetuu na balleesse. iPhone maa shayyaa raqimeen eega bakka ayisara. Maal nama aduu keessa taa'aa jiru fakkaata telefoon dukkanawwan keessa jiru. Mee qoy kaameraa irraa xaragee ilaalla. Ijoolleen safaraa zayitii qabatti irraa xaragime. Mee qoy laayitii irra dhaamsanii nama okkoran. Dhiisaan bareeda bareedeera. Ol. Amma hoo? Ah maashaallah bareedaa wala dhiisa. Amma hoo? Ta'eera ta'eera. Hila kida hilu. Dhokattaa gaafteere. Akkana si Yeah. goota fakkaata. Dhokattaa gaaftee iyyuu. Mana hidhaa keessa waa jiru fakkaata akkatti. Ilaahi. Hambar woma nama bareeduman tokkochi natti hin deemu fayyaaluma matii yoo hirribaa ka'ee sanuu gaafa fuula faa dhidhiqadhu hin fokkadha beektaa amma fuula dhiqadhee dhufaara kanaaf. Osoo hirribaa ka'ee gastii seene yookiin laayivii seene naa wayya. Yoo qaqabee dhufe naan ta'e. Ijoolleen gaafaan akka ilmoo namaa dhidhiqadhee dhufee laayivii seenu filtarii jijjiiri ifaa jijjiiri jettee koomentii jedhaan na cinqite hirribaa ka'ee laayivii seenu naa wayya. Maa garuu iPhone kun maa isinii dabe? Maal simmeetii isaa na jibbisiise anumatu iyyuu balle isa jibbaa na jibbe natti fakkaata. Chaayinaa miti misi chaayinaa miti iPhone kun maal sila chaayinaa ta'e isin biratti. Maa yoo kiyya chaayinaa ta'e kama kiitu chaayinaa are. Kenni biree keetiin seeneef. Akkas hin jenne bara. iPhone kana ofirraa naa kennuun biyyatti wallaalte. iPhone maal waa sii kenna abboosan. Miskiinaan kennu haga sii kennu inshallah. Ateet. Eh? iPhone naa kenni jettee egaa ol jibbita maki. Itti fayyadamaa hin jirtu kana. Anaaf silkii doktor iPhone qaba jedhanii ittiin haasayan jedheetuma yeroo tokko tokko waan dalagu dhabe naa dawwalaa jedhaa miree laayivii galee akkasitti gizee isiin iyyitee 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 woof jettee dadhabde saayilantii godhee darba namni naa dawwalu hin jiru lafaa ka'e. Saree sanumaaf qabattee deemti. Egaa akka iPhone dhaga'u akkamitti beekarree isiin hin iyyin. Maal xirrii iPhone silki mataan keessa buustee banteen deettu yoo barbaadde. Addaani kaa amma hordoftoonni keetuyyuu bari yoon hedduu warra sagalee kiyya qabu dawwalaame soddaan likkii doktor soddaa haa beeku likkii kiyya hin beekne. Dawwalaa nama 400,000 kana jala wal lakkoofsa kiyya qabdan. Mee namni tokko. Dawwali. Horiyaan 400,000 kun ka silkii kiyya hin qabne yoo jiraate nama qabrii jiru. Dawwalaa. Dawwalaa fi. Laal addaan hin citu amma. Takka. Lama. Dawwali sadii. Dawwali ka biraa. Ka biraa. Sadii. Hi guys. Hai. Allahu Akbar. Allahu Akbar Baabujii. Afur. Shan. Ameerikaa hundarraa. Allahu Akbar. Jarman. Su'uudii. Ebolaan rabbii guutu. Dawwali. Allahu Akbar. Kaayiroo. Dawwala. Hundi keessan. Haadha seenatti dawwalaa raasi. Seenatti dawwalaa raasi. Edde edde edde. Akka makii kami makii ishee. Silkiin kiyya si harka jirti miti. Warra Su'uudii laa makii biraati. Akka Makii jedhu. makii kami. Argitee hordoftoonni Allahu Akbar. Ati yoom silkii laxxaftee sila Telegram Facebook Akkamitti koo Museen bakka dhiiska. Ee? Rabshaa nurra dhaaban. Museen dhiiska bakka dawwalini. Warabbi ankoo miti ankoo. Haala kunooti ka isii kunooti. Kiyya kunooti kunoo as laali. Seenaan rafte wallaahi. Silkii isaa Facebook irra maxxansee jira sana. Maqaa garaagaraatiin biyya irraa dawwalan hunda sitti hima kunoo amma Dubaay irraa dawwalan takka irratti cufe takka jedhe wallaahi eegi amma dawwalaa malee. Qoy waliin sii qaba. Saayilantii godhe cufutti. Kunoo amma makii jetti tun makii tamii akka taate hin beeku teena bira jirti harka lamaaninuu waa takka harka hin qabdu. Mee irraa kaasi yaa irraa kaasi. Qooyi makii tana irraa kaasa. Aloo. Aslii assalaamu alaikum. Makii jennaan bari soddaan shakkee makii tami ati. Kunoo yoo shakkite. Maakii Turkirraayi. Kunoo Turkirraayi biyya rifeensa itti dhaabatan. Galatoomi gaafa rifeensi nurraa dhume dhufna. Makii Turkiiti. Ka birallee dawwala. Dawwal. Maakii Turkii kan jedhamu. Kunoo dawwalan. Kun immootu dhiira dhiira kun gurraacha. Haloo. Eessarraa? Hala. Eessarraa? Ganda akiraati. Ganda. Haala Jaarmani Jaarmani kun ganda akiraati miti. UK jirta? UK dha. UK ganda akiraati miti bar ganda faranjiiti. Dirreedha. UK irra. Dirree dirree barataadha yaa dhuguma ganda akiraati akkas taana. Kabira kunoo kabira halo qooyi dhageeffadhu eessarraayi? Ganda akiraati. Warri ganda akiraa baay'ata. Eessarraayi? Akiraan Halo. Awurooppaa. Halo. Eessarraayi? UK irraa Manchester. Indee warra UK qofaa si hordofaa ibsishaa rabbii jedhi. Silkiin sadi takataataayii warra UK ti akka. Minnesootaan takka hin bilbille ilaa amma. Laa Minnesota maal kun si filaas 16. Ay Minnesootaan bilbilla ilaa amma. Diyaaspooraan dawwaraa Minnesota irraa. Minnesota from Minnesota. Minneapolis. Minneapolis makii saalfachiisaa dawwala kunoo. Dawwali Jarman. Minnesota. Guys Minnesota. Ara warri Minnesota dawwala kunoo. Minnesota hin dawwalle. Aloo. From Minnesota shuf Ingilizanya. Thank you so much. Came from Minnesota jenne. Warabbal kaaba kunoo silkiin pilaas 16 kaa. Haasawni akkasii duub. No Ingiliffa akkasii hin beektu kaka ati hin beekne. Ka biraa dhiirri dawwala Minnesota yookiin warri freedom speech dandeettan. Speech. Kunoo dhaggeeffadhu amma dawwalanii Koomni hayyee godhu. lakkoofsa natti agarsiisa. Qaccee isaa Maal? koodii Hello? koodii Alaikum. Waalaikum salaam. argine deem bakka. Fayyaa from Minnesota Yes. amma waamante. Are you good at it? Sir. I fine how are you? Good, alhamdulillah. Are you now Ibsa? Yes, I do. Both of you. Oh, brother, both of you jettan brother jettan. Thank you so much. እናመሰግናለን waan dawwaltaniif yeroo keessan nuu kennitanii. Dawwalaa namni biraa warri Minnesota dhiirri hin dawwaltu Gammeen maan dawwalla siraa kolfaa kunoo. dubartii qofa naa dawwala Minnesota irraa. Warri dhiiraa dawwa Itoophiyaa irraa dawwala amma kunis. Kaasi yaa Abdullah. Jalaan kaasin malee harkaa fixxa. Eessarraayi? Maan inni irratti dhumee jiru. Haraama birrii 50. Laa ilaaha illallah. Aloo eessarraayi? Wallahi asliin kun dhaabbata. Faransi kuno kaartikaash. Sabaa jedhiin. Bonsa. Akkana jedhiin. Sabaa. Oui, ça va, vous avez ça. Nik. Eemadee. Eessaa fida Faransaa hin jiru kabira. Sitti masila. Kaartikii jechuun lakkoofsa 3 kabiraa dawwala. Ee Faransaay antee kun gurraacha waan fakkaata Pogba fakkaata. Wallaahi na ajabno. Atee atuu miidiyaa lakka. Maaliif? Arda hizbiin kun marti maa si dawwala dawwala innaan. Directii dawwalan bara aboo kaminni kun kan Itoophiyaa irraa dawwalu. Please rabbi jedhin dawwalii warra Itoophiyaa firii 50 si nyaata. Lakkoofsa keessaa guuran. Lakkoofsaan gisee na dabaru dawwalaa jedhan ka iPhone lafatti zaage. Isaatu kan na bar live irra taa'ee naa dawwalaa jee. Jechi lakkoofsa isaa kun tura bara wal gaggeessu. Dhibba tura. Maayee takka dawwalte qoy. Bees. Aloo. Allahu akbar. 50 kasarte. Ani irratti qabu isin cufatuun takka. Itoophiyaa rakkate wallahi. Aboo irraa kaasa. Dandeessa. Aloo dallaala wayitii kakka directii dawwaltu kun. Garaa na nyaate wallahi nama dhiiratti. Dubartii wayya sanii yoo nyaatamte. Bakka guuttatee dawwalee. Laa yoo nyaatamte illee dubartiin haa nyaatamtu dhiirri maaliin nyaata? Doggosa wanti akkaan zalaafi. Wanni xayyaara irra kaa'atu kan buna dhugnaa. Maaliif xalaa xarayeera? Balleessitee bar doktar. Aloo. Waalaikum salaam. Bakka bakka darbee kana yuutuubiin koo rakkate. Eh? كويس الرائد. Oh, Kuwait warra daqiiqaa 3 maashaallah keefish. أيوة، الحمد لله زين. Anti mi'a mi'a? Buna kee taa'ama. أيوة، مية مية، أنت تبغني؟ Bakka alhamdulillah, thank you so much. Asli jechuun. Silkiin xiyyaararra koraa jira kalaas warri akka ammaa dawwaltan hundi keessan galatooma inaaf hortuudhe. Galatooma alfaadha. Galatooma baguma soddaa biratti mataa kiyya gadi hin qabini kalaas gahe. Asli xayyaara nurraa kaasaa ni cufaanaatu cufaan deema. Buna dhuguu dhufnee miti. Baalazaar Doktor. Baalxazaar Oromooti. Sakandii meeqa keessatti 400 guuttee. Eh? Ajaa'ibna wallahi. Dawwalaa jennaan ima dawwala ammoo hizbiin. Biyya Oromoon hin jirre hundarraa naa dawwalan guyyaa tokko dawwalaa jedhanii biyya takkaan hin dhagahin ammoo kolfaan du'e. Biyya kana gaafadhee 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 takka jireenya kiyya hin dhagahin Oromoon bakka hin jirre hin jirtu jedhe. Fiqirii sii qabdi Oromoon tun garuu doktor. Rabbi isin haa jaalatu bunni maa akkana hadhaanji. Asli buna 8 dhuyideeti ta 9ffaa sitti hadhaa ajaa'iba qabda akka. Kan jalaa dhugdee bara osoo wal. Ka jalaa dhuge qirraarii. Miiraan itti qabde. Miira keessa na galche Oromoon bakka hundaan haa dawwalee jaalala isaanii kana arginaan miira keessa seene. Hey doktor. Dabalaa fi guys. Maali silkiin silent irra kaa'e bakka kalaas amman ka'u bar boroo ibsa. Naa inni buna jedha. Ah, bunni illee immoo dhume amma. Sadaffaa dhaabaa jiran kaaga torbaatimi. Ga'u goota takkatti matta gootaa. Warra Jimmaa kana buna si barsiise isaantu buna qaba. Buna sukkaaraan malee nu barsiisan abii. Amma Lafa akka bunaa Arsii Baaletti amma keessummaa laaftuu buna gogaa kennanii fi buna sukkaara hin qabne aannan hin qabne akka aadaa warra soddaa keenyatti kabajni keessummaa kabajan abbaa manaa buna gurraacha liqixuu fuula kiyya fakkaatu ka sukkaara hin qabne kana dhuyda. Ka udda asiisitti hadhaa'e jalaan si bahu kana dhuyda obboleessoo aadaan garagara. Amma buna gurraachaan baradhee yoo gaaf biyya gale fatheriin dhufe yookiin abbeeran kiyya dhufe yookiin warra ollaa dhufe yookiin jaalli wayii dhufe buna gurraacha nutti as fida nama jibbaa jaartiin doktoraa nama jibbiti jedha. Rakkanne argite dhuguma bara. Buna bara warri buna qabu buna hin dhuguu bara. Nu quxxii dhuyna amma buna irra. Ay quxxii ni beektaa? Quxii dhuynaa. Ibsaa quttii ni beektaa? Maan beekne wallaahi dhuga quttii.